Godin Booranaa Aanmiyoo gand Gombisaa reer god guutuurraa namoonni 300 ol ta'an baqatanii gam Keenyaa Sololo qubachuu BBC mirkaneesse. Namoonni kunneen soda nageenyatiif godinichi qubachuu hima. Baqatoonni tun haala hama keessa jiraachuu kan himtu Aadde Jiloo Dhaddachaa erga dhufanii torbaan 2 guutuu himti. Eegi biyya inni irra baqanne biyyatti biraatiin baane dhukkubsataallee sibitaala hunda qabanin hin jiru, niitiin ulfaallee ijoolleellee diinni nam jalan nyaachaa, bokkaan alan nam dhugaa, aduun diidan nam nyaachaa kan ka'ee jiran. Niitiin ulfaata karaa dhalte akimii geessanillee taammumtallee diid jirtullee hin jiru, jaarsi dadhabaa lam karaa bulee dhaqanii fuudhanillee hin jiru, jaarsi laaftu jaartiin laaftuun diidi muki jalciif. Tufiin jiru namni faan nurra jee warri lafaallee lafaan baatanii jedhee malee wanni namni maaliin isaan gargaara gargaarsa maal feetanii jedha bira dhibiin hin jiru. Namni akkanumatti mukum jalduudee niitiin ulfaallee dhukkubsataallee nama tokko fagiinni nam nyaata dhukkubsataa nagi hin qabu, addeen ulfaata ilmaan itti ejjeta kophaa dhaltagi hin qabdu mukum jalciif ayyee boteellee dhibiin hin jirtu, garaacha bakka keetti deemte wanni nyaatan dhibiin hin jirtu, diidum kanatti akkanumatti namni horii buluu jira. Naannoo Oromiyaa bakka garaagaraatti rakkoon nageenya jiraatullee bakki namoonni hedduun buqqa'uun bakka biraatti baqatee godin Boorana ta'uu himan. Namoonni kunneen maaliif qe'ee isaanii irra buqqa'anii Waaqoo Roobaa akkanaan hima. Nufaan guyyaa akkan tokko nama lama gubbaatti geessanii haala nama kan gubbisaatti nama haala maraafee naani awwaala ollaan kennallee cuuf namni dhiiraan buqqase hay. Ni nama jeesin beeknu hojii namni du'aa sana awwaalu yaasini. Amma ollaan awwaali yaa'e nama awwaalu yaa'eni. Awwaala haa bakka cufaa nama yoo irra gad dhufani aanam yoo bakka cufa nama walitti gad dhufu. Awwaan nama raata haa lamaan awwaalan irra deeminaa nama raate abaa'oo fide abaa'oon dandeette humna keenya keessa gad dhufte nama jira kadagu sambee nama qawwee hin fixxu. Namuma keenya kanatti namni warra suniin miseensi waliin jira nama kan barbaada inni waan akkana kan dubbatan. Dubbatu galgalaa qola olla keenya jira awwaal deeme ijoollee bifiqiiti bifiqaa bifiqumaan karaa guddee malee siyaasa maallee keessa hin jiru. Gurbaa kana amma gumuusuun keessatti seeli abaa'ootii jedhanii rasaa sanaan gumuusuun keessatti nama 17 dhibii tafeedha godgootu. Nam gara artistuu maqaa yaamanii hedduu dhufanii malee artistuu nama maqaa yaamanii jiran hedduun. Agar dhufe waan kaan qawwee isaan dhagee waan kaan dhagee naa artuma keessa bakka heedan karaa kee bakka heetti dhaaban. Nam 8 nam 18tti nam 17 seeliin afeedhanii kaa gubbaa karaa ijjeetan faan namni ta'an jirtire nuun baqannam. Baqataan biraa Ab Godaana Moluu ka gurba ijjeessaniin olla ture deeggartoota shanee jedhanii namoota hidhuuf ijjeessu hima. Taalleen gurba ijjeessanii awwaaluu nam dhowwanii jedha. Ayyee gurbaa ani baay'ee akkaan irraa qubi qabnu warri yaani gurbaani gadi deeggaraa jedhu bishaan akkana ijjeesse. Dumicha isin irra laaleffannee akka malee bishaan silla keessaa ladduun akka majjeessanii bisa irra laaleffannee haanee baqannee amma lafa isa ba'a buqaane. Ayyee awwaalinaallee haaraamtiin asirrii iyyitiin daanii jira yaa. Haa ta'u malee bulchaan Aanamiyoo Ab Jaarso Annaa gurbaan ijjeefame hin jiru jedhee morma. Taallenii namni aana isarra baqataa hin jirre ibsa. Godaanna jira malee baqee hin jiru namni yoo asii roobu golbootti hin godaana dirreetti hin godaana godaanuma bishaanii jira malee godaanni siyaasaa hin jiru. Horsee bulaachi rakkoon siyaasaa hin jirtu nu bu'aan cufti takkuma hin jirtu godaannuma bishaanii kaan yoo dheedii golboo finni jira finna godaanaa dirree hin jira finna godaana malee siyaasa baqatanii godaanuun hin jiru. Akkamiin warraatti himachuu jiraaniti minii 300 ka dhufee golboo qubatu kan nagaheennaaf sodaannaa jedhanii baqatanii. Nam golboo iyyuu hin qabnu bee nam Itoophiyaa qabna malee. Hin jiru warri Itoophiyaa cuftinuu namni Itoophiyaa jiru cuftinuu nam biisee jiru nam nagaa qabu nam mirga qabu nam bilisummaa qabu nam marra qabu nam bishaan qabu dheebuu marra bishaanii illee hin qabu dheebuu bilisummaa illee hin qabu dheebuu mirgaa illee hin qabu dheebuu siyaasaa illee hin qabu tokkollee nama tokko nami keenya jiru namuma jiru ha siyaasaa jiru jiraatu namni tokkollee nami keenya kamtu jiru. Atamuumtana warra marraaf godaanee jira naanette. Har'a marraa yoo bitaa loon kiyyayyuu jiran bee loon kiyyayyuu mataan isaanii. Atamuumtaan irra deebitee warri Itoophiyaa Itoophiyum jira ka keenya jiru ka golboo jiru warrum keenya jettee ni tamuumtaan. Yaa dheeni nu kenna fi Itoophiyaa nu bitta booranii walta banaa qaba. Marra bishaan garfeen godaan garfeen tishan garfeen nyaan garfeen dheen garfeen quban. Akkanaaf warri kun nagaa fi soda nagaatiif hin baqannee jechuu jirta. Maanta baqatee arnaan baqatee iyyuu hin beenu. Namni baqatee iyyuu hin jiru.